Akkam nagaa jirtu maatiin fi hordoftoonni Dynamo Educationii ani maqaan koo Kabaa Beenyaan jedhama. Har'ammoo kutaa kana keessatti kan waliin ilaallu fiiziksii kutaa kurneeffaa boqonnaa tokko karkuleemii haaraadha jechuudha. Yeroo darbee kutaa 9 keessatti fiiziksii sirriitti jalqabdanii sirriitti barattaniitu jechuudha. Amma immoo fiiziksiin kutaa 10 yuunitii tokko wajjin ni jalqabnaa jechuudha. Kanaafuu boqonnaan kun boqonnaa haaraadha. Isinis immoo bara haaraatti Unity haaraa jalqabdaniitu. Kanaafuu unity kana amma Rabbi nu gargaaree wal wajjiniin itti fufnaa jechuudha. So grade 10 physics unit 1 vector quantity jedha jechuudha. Vector quantity jechuun maal jechuudha kan jedhu as keessatti ilaallaa jechuudha. Vector quantity durammoo waa'ee physical quantity maali? Physical quantity kana jalaa immoo vector quantity maali kan jedhu wal wajjiniin ilaallaa jechuudha. So vector quantities jedha. Introduction. In science, particularly in physics, you try to make a measurement as precise as possible. In science, particularly in physics, you try to make what? Measurement as precise as possible. Yookaan immoo yeroo baay'ee saayinsii yookaan keessumaa fiiziksiin maal jechuudha? Saayinsii safaraati jechuudha. Yookaan wanta tokko safarree yookaan wanta tokko safaruudhaaf yookaan quantity isa ammasaa baruudhaaf science nu gargaaru keessa isa tokkodha jechuudha fiiziksiin. So any number or set of numbers used for quantitative description of a physical phenomena is called physical quantity. Taateewwan fiizikaalawaa kana kan ittiin safarru quantitate goonee yookaan immoo describe kan goonu quantity isaanii amount isaanii lakkoofsaan kan yookaan immoo kallattiidhaan dabalatee kan ittiin measure goonu maal jennee waamna jechuudha. Physical quantity dha jechuudha. Physical quantity jechuun maal jechuudha? Physical phenomena kana quantity isa describe goona taanaan wanti ittiin describe goonu sun maal jedhama? Physical quantity jedhama jechuudha. Maaliif physical phenomena ittiin safarra waan ta'eef wanti sun maal jedhama jechuudha? Physical quantity jedhama jechuudha. So these physical quantities can be generally divided into groups. Those are what? Scalars and vectors. Physical quantity kun immoo groupii lamatti hiruu dandeenya jechuudha. Depending on what? Depending on their description, we divided what? Physical quantity into groups. Scalar and vector. Depending on their description. Description isaanii akkaataa ibsa isaanii irratti hundoone physical quantity bakka lamatti irraa jechuudha. Normally physical quantity kan sin beektan kanaan dura maaltu jira? Physical quantity normally bakka lamatti hiruu dandeenya jechuudha. Inni maalidha? Description is depending on the nature physical quantity divided into two. What and what? Derived and fundamental and what? Derived physical quantity generally. So fundamental or basic physical quantity there are 7. The physical quantities are there, basic or fundamental. Those are what? Not expressed in terms of the other physical quantities. Example, mass. Time, temperature, luminosity intensity, electric currents, amount of substance, length. Isaan kun maal jedhama? Isaan kun fundamental physical quantity jedhamu jechuudha. Yookaan immoo warra physical quantity kan biraatiin describe hin taane isaan maal jenna? Fundamental or basic physical quantity jennee lafa keenyaa jechuudha. Derived physical quantity warri jedhamanis immoo jiru jechuudha. Derived physical quantity jechuun immoo maal jechuudha? A physical quantity which are what? Which are expressed in terms of what? In terms of basic physical quantity dhaan warra explain ta'anidha jechuudha. Yookaan immoo derived physical quantity jechuun maal jechuudha? Combination of fundamental or basic physical quantity warra jedhamanidha jechuudha. Example, volume, force, acceleration warri jedhaman kun nama fakkaata. Volume yoo fudhattan length sadii irraadha kan inni dhufe jechuudha. Volume jechuun nama L cube dha waan ta'eef length sadii irraa dhufe jechuudha. Kanaafuu it is the combination of basic physical quantity or fundamental physical quantity dha jechuudha. Warri combination of basic or physical quantity tan derived physical quantity. Force yoo fudhattan force equals to ma dha jechuudha. M jechuun mass, acceleration jechuun immoo maal jechuudha? V over t. V jechuun immoo maal jechuudha?
L dha jechuudha. L over T square ta'a jechuudha. Kanaafuu forcing keenya kun maal irraa dhufe jechuudha? Length, time and mass irraa dhufe jechuudha. Kanaafuu force is what? A derived quantity. Because it is what? A combination of three fundamental physical quantity dha jechuudha. Eenyurraa? Length, time and temperature irraa dhufe jechuudha. Jarreen kun maal jedhamu jechuudha? Physical quantity bakka lamatti irraa fundamental and derived physical quantity warra jennudha jechuudha. Asitti gaafa dhufnu garuu waa'ee physical vector quantity fi scalar quantity gaafa haasofnu we divide physical quantity into groups scalar and vector yeroo jennu inni kun maarratti hundooneeti depending on their description dha jechuudha. Depending on their description immoo bakka lamatti irraa jechuudha. Akkaataa ibsa keenya irratti hundoone inni kun maalidha? Scalar quantity is what? Have only magnitude, while vector quantity have both magnitude and direction dha jechuudha. So physical quantity bakka lamatti irra jenneerra isaan kun depending on description dha jechuudha. Scalar quantity jechuun maal jechuudha? Physical quantity which are only described in terms of magnitude or size. We call those are scalar quantities. Vector quantity means the quantity which are described or expressed in terms of both magnitude and direction. Kana jechuun scalar quantity jechuun physical quantity warra hamma qofaan yookaan immoo hanga ammaa qofaan warra ibsinu jechuudha. Vector jechuun immoo hammaa fi direction yookaan immoo hammaa fi kallattiidhaan warra ibsaman immoo vector jennaa jechuudha. Kanaafuu akkaataa ibsa isaanii irratti hundoone bakka lamatti isaan qoonnaa jechuudha. Isaan kun scalar and vector quantity jedhamu jechuudha. So the next one is what? It is about what? What about the concepts of vectors and scalar help you to understand physics at different phenomena. Concept in vector fi scalar kun ega maalif nu gargaara physics keessatti natural phenomena adda addaa understand yookaan ittiin hubachuudhaaf nu gargaara jechuudha. Natural phenomena tokko ittiin hubachuudhaaf nu gargaara jechuudha. So scalar means what? A physical quantities which require magnitude only for what? Description are called what? Scalar quantity. Magnitude qofa yookaan size qofa kan fayyadamnu yoo ta'e those physical quantities we call what? Scalar physical quantity jennaa jechuudha. Scalar dha jechuudha. Example fakkeenyaaf example of this scalar quantity example kana ta'uu kan danda'an fakkeenyaaf time. Time yoo fudhattan amma 2 o'clock jettu bakka lakkoofsaan lafa keessoo jechuudha. Yeroo keessan ibsuun 2 o'clock yoo jettan AM yookaan immoo PM ta'uu danda'a. Garuu maal jechuudha? We describe what? This time in terms of size or magnitude only. Fakkeenyaaf kan biraa mass. Mass nama scalar dha jechuudha. Massin kun amma amount of a substance measure ittiin goonaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma 1 kilogram sugar yoo jenne 1 kilogram yoo jenne amma 1 kilogram sugar yoo jenne maal jechuudha? Kan inni ittiin ibsaa jiru asitti lakkoofsa qofaa fi unity dhaan jechuudha. Kanaafuu direction hin qabu jechuudha. So what does it mean? This mass is what? Scalar quantity dha jechuudha. Fakkeenyaaf ammas temperature and etc jennaa jechuudha. Jarreen kun maalidha? Scalar quantity dha jechuudha. Yookaan immoo only described in terms of magnitude or size jechuudha. Temperature sama yoo fudhattan 37 degree Celsius bakka direction hin qabu jechuudha. Or 1 degree Celsius jechuu dandeessu unity lakkoofsa qofaa warri ibsamanii maal jennaa scalar quantity jennaa jechuudha. Warri garuu unity akkasuma lakkoofsaa fi direction qabaatan yookaan kallattii qabaatan immoo vector dha jechuudha. So the following are the common properties of scalar yookaan immoo amaloota scalarii. They are represented by numerical values only corresponding what? Unit. Isuma nama sinin jedhee jechuudha. Lakkoofsa akkasumallee unity dhaan fakkeenyaaf 1 kilogram jennee lakkoofsadha. 1 jechuun lakkoofsa yookaan immoo magnitude dha. Kilogram is the unit. So when we measure we write like this one, this what? Scalar quantity. Addition and subtraction of scalars follow ordinary algebraical method. Ordinary algebraical method dha jechuudha. Yookaan immoo waanuma qallaala fakkeenyaaf amma scalar jechuun 1 kilogram plus 2 kilogram is equals to what? 3 kilogram. This is ordinary addition. So 2 kilogram minus 1 kilogram. This is equals to 1 kilogram. Ordinary dha jechuudha. Add this ogone subtract this ogone it is nothing. Maali dha jechuudha. Lakkoofsum sun salphaamatti akkuma mathematics keessatti 1 plus 1 2 2 plus 3 5 akkuma jennu sana allaalidha ordinary dha jechuudha. Maalti scalariin yoo fudhatte amma temperature illee jechuudha. 37 degree Celsius plus
2 degree Celsius is equal to 39 degree Celsius. Ordinary dha jechuudha. Maaliif scalar waan ta'eef temperature kan biraan 39 degree Celsius minus 37 degree Celsius is equal to 2 degree Celsius. So it is ordinary at this subtract is gaafa goonu jechuudha. The product of two scalars always what? Scalar. Scalarii lama yoo waliin baay'ifne maal arganna jechuudha? Scalar yookaan immoo lakkoofsuma argannaa jechuudha. Additional and subtraction of scalars are what? Commutative dha jechuudha. Kana jechuun amma scalarii tokko 1 plus 2 is equals to 2 plus 1 dha jechuudha. 1 plus 2 is equals to 2 plus 1 dha jechuudha. Waan tokko rakkoon qabu jechuudha. Multiplication is akkasuma 2 times 1 is equals to 1 times 2 dha jechuudha. Kanaafuu commutative dha rakkina hin qabu jechuudha. Example isaanii mass, distance, speed, time isaan kuni example of scalar quantity dha jechuudha. The other is what? Vector quantity. What is vector quantity? Vector quantity is the quantity which are require both magnitude and direction for what? Description is called what? Vector. Vector kan jennu immoo magnitude yookaan immoo hammaa fi direction or kallattiidhaan kan inni ibsinu isaan kun immoo maal jedhamu? Vector quantity jedhamu jechuudha. So the following are the common properties of all vectors. Example, the sum of two vectors is always what? Vector. Sum of two vectors is always vector. But that vector is what? The same type of vector ta'uu qabu jechuudha. Fakkeenyaaf 2 Newton plus 3 Newton. Yoo jenne direction asitti ibsuu qabna jechuudha. 2 Newton to right plus 3 Newton to right yoo ta'e meeqa ta'a jechuudha? 5 Newton to right. Direction inni jiraata jechuudha. This is the direction, this is amount. Garuu maal fida? Vector fida jechuudha. Fakkeenyaaf 2 Newton plus 3 meter per second jechuu dandeenyu jechuudha. So to add or to subtract maal ta'uu qaba jechuudha? Vectoriin suni the same type vectorii ta'uu qaba jechuudha. The difference of two vectors are a vector. Amma fakkeenyaaf difference of two vectors jechuun fakkeenyaaf 2 Newton left plus 3 Newton right. Yoo goone it is not equals to what? 5. Not equals to 5. Meeqa ta'are direction kana wal fakkeessuu qabna jechuudha. Kanaafuu 3 Newton left inni ture right inni ture maal ta'a? Maal ta'a? Right minus 2 Newton right ta'a jechuudha. Maaliif jennaan leftiin kun right itti gaafa jijjiiramtu maal taate jechuudha? Negative taate jechuudha. Kanaafuu maal ta'a? 1 Newton right ta'ee jechuudha. Kanaafuu it is what? A vector quantity. Subtract dha garuu maalidha? It is a vector quantity dha jechuudha. So the product of the vector addition is commutative where vector subtraction is not dha jechuudha. Subtracting hin ta'u jechuudha. Fakkeenyaaf vector A plus vector B is equals to what? B plus A. But what? Vector A minus vector B is what? Not equals to is what? Vector B minus vector A jechuudha jechuudha. Inni kam? Inni kun jechuudha. Inni vector addition is not commutative. Vector addition is commutative where vector subtraction is not kan jedhu kana jechuudha. The other is the product of the vector by the scalar always gives what? The product of vector by scalar always gives a vectorii dha jechuudha. Vectorii tokko scalariitiin gaafa baay'ifnu fakkeenyaaf amma vector isheen kun jechuudha. Look here. This is what? Vector. Vectorii tokko fudhadhaa fakkeenyaaf displacement is equals to what? Velocity times time. Amma kun vectorii dha jechuudha. Isheen kun immoo maalidha? Time immoo scalarii dha jechuudha. So vector times scalar is what? Vectorii dha jechuudha. Yookaan immoo lakkoofsa tokko fudhachuu dandeessu 2 Newton to right times 2 scalarii dha jechuudha. Kanaafuu vectorii manuu ta'a jechuudha. Lakkoofsi kun magnitude isaa ol guddisaa direction isaa sanuma ta'a jechuudha. Another is vector multiplication is not commutative. Vector multiplication is commutative ta'uu hin danda'u. The vector product of two vector is always a vector. The other is what this means? Vector product means cross product. The cross product of two vectors. Vector product means the cross product of two vectors is always what? A vector. Okay? A cross B is equals to what? If it is vector C, so it gives what? A vector which is perpendicular with A and B. Kanaafuu maal jechuudha? A cross B gaafa goonu vectorii hin argannu
Vector C yoo ta'e C kun maal jechuudha? It is a vectoridha jechuudha. Example of these are what? Displacement, velocity, force are what? The example of a vector quantity. Example of vector quantity dha jechuudha. Choose one. Which one of the following vector quantities are vector or which are not? Quiz kan maal jedha? Physical quantity kana keessa isa kamtu vectoridha, isa kamtu immoo scalaridha. Akka barannetti maalidha? Vector kan jennu physical quantity warra hanga hammaa fi direction yookaan kallattiidhaan warra ibsamanidha. Scalar warra hin jennu immoo physical quantity warra hamma qofaan yookaan immoo amount qofaan warra ibsamanidha jechuudha. So maalidhama asitti kan nuuf kenname force is there, temperature, volume, velocity, age, weight dha jechuudha. Isaan kana keessa warra kamtu direction dhaa fi hangaan hamma ibsama, warra kamtu hamma qofaan ibsama kan jedhu sammuu keenyatti erga yaadne booda categorize goonaa jechuudha. Kanaafuu amma vectorii warri taaneedha. And scalar yoo jenne force is what? A vector quantity. Because what? Force in maal ta'a jechuudha amma vectorii dha jechuudha. Because maal jechuu dandeenya? 2 Newton up jechuu dandeenya. 2 Newton down, 2 Newton right to left jechuu dandeenya jechuudha. Yookaan immoo 2 Newton to north, to south, to west, to east jechuu dandeenya. Kanaafuu force is a vector quantity. We can express this force in terms of magnitude and direction. So 2 Newton is a magnitude, up means direction dha jechuudha. Inta jechuudha. Kan biraan dheetu vectorii ta'uu danda'a. Weight in fakkeenyaaf ammannis force jechuumadha. It is also vector quantity. The other is what? The other is velocity. Velocity yoo fudhatan fakkeenyaaf amma 20 meter per second to east yoo jenne, look here. This is 20 is magnitude. East is what? It is a direction. So here velocity is what? Expressed in terms of magnitude and direction. So velocity is what? Scalar, vector quantity. Amma tu 20 meter per second qofaan taa'e, it is not velocity. It is what? Speed. So we categorize that under what? Scalar. The other is what? Volume. Volume nama maalidha jechuudha? Scalaridha jechuudha. Fakkeenyaaf the volume of 1 cube is what? 1 cube is 36 meter cube. Maalin ibsine fakkeenyaaf this is, if this is the volume of 1 cube, this is the volume of cube. Yoo ta'e 36 meter cube jenneerraa jechuudha. 36 kuni hangadha yookaan immoo hamma isaati meter cube unity dha jechuudha. Hangaaf unity qofaan kan ibsamu, ammaaf unity qofaan kan ibsamu taanaan garuu maal jenna jechuudha? That is what? Scalaridha jechuudha. Kan biraa age. Age yoo fudhattanam the age of one person. Amma fakkeenyaaf umurii lafaa ta'uu danda'a, umurii urjii ta'uu danda'a, umurii namaa ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf 35 years yoo jenne 35 is what? Magnitude. Years is what? Like a unity dha jechuudha. Kanaafuu amma asitti 35 years to right to left hin jennu jechuudha. Kanaafuu age is what? Age is scalar quantity ta'a jechuudha. The left is what? Temperature. Temperature is also what? Scalar quantity. Example our fakkeenyaaf the normal person temperature is 37 degrees Celsius. Normal person in tokko degree Celsius meeqadha? 37 degrees Celsius. This is the temperature of one normal person. Temperature in nama normally tokkodha jechuudha. So this is not, we say that 37 degrees Celsius to right, to left, whatever. We cannot express like that one. We express only in number and unit. So temperature is what? Scalar quantity. As like look here. Akka asirraa argaa jirtan kanatti 37 degrees Celsius hammaan ibsina malee kan biraan ibsinu jechuudha. Kanaafuu gaaffileen biroo yoo jiraatan illee physical quantity akkamitti ibsitu jechuudha. Physical quantity kuni hammaa fi directioniidhaan ibsama moo hammaaf unity qofaan ibsama kan jedhu erga laaltanii booda categorize gootu jechuudha. Kun Q'ziin asitti ilaalledha jechuudha. Gaaffii kana akka kanaatti hojjettu jechuudha. Obbolaan keessan bira geessisaa. Viidiyoo kabiraatiin wal agarrutti yeroo qayyabannaa gaariin isiniif hawwa.